harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo ispoortii galgala kanaaf qindeeffanne simbiraan geenya an Rabbiraa Hirpaati odeeffannoo ispoortii biyya keessaa argannee nan eegala. Gulaalli waancaa Afrikaa bara 2027 kan marsaa mo'atanii darbuun gareen biyyaalessaa Itoophiyaa Sao Tomee fi Principe qabxii waliigalaa 4-2 injifachuun gara ramaddiitti darbuu ishee mirkaneeffatteetti. Tapha jalqabaan gara Morocco imaluun goolii 3-2 kan injifate gareen biyyaalessaa Itoophiyaa har'as isteediyeemii magaalaa Dirree Dhawaatti keessummeessee goolii Charnat Gugsaa lakkoofsiseen 1-2 injifataniiru. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa injifachuu isaa hordofee ramaddiitti darbuu isaa kan mirkaneeffate yoo ta'u guyyaa muraasa booddee ammoo biyyoonni garee biyyaalessaa Itoophiyaa waliin ramadaman adda bahanii kan beekaman ni ta'a. Gareen biyyaalessaa Sao Tomee fi Principe addunyaa irraa sadarkaa FIFAan baaseen 189 irratti kan argamtu yoo ta'u gareen biyyaalessaa Itoophiyaa ammoo 148 irratti argamti. Baay'inni uummata Sao Tomee fi Principe walii galaan 200 kan hin caalles ta'u ragaaleen tokko mirkaneessaniiru. Misikira Alamaayyootu bakkichatti argamee gabaase. Odeeffannoo ispoortii maddeen alarraa arganneettan darba. Moroccoon France irratti himannaa banuuf akka ta'e himame. Gareen biyyaalessaa Senegal waancaa Afrikaa CAF dabarsee Moroccof akka kenne erga beeksisee booddee waancicha France Stadium Parc des Princes keessatti deeggartoota waliin gammachuu ishee kabajattee akka turte ni yaadatama. Waancaan Afrikaa kun osoo agarsiisaaf hin dhiyaatin gareen biyyaalessaa Senegaliif Moroccoon akeekkachiisa kennitee turte. Haa ta'u malee Senegal akeekkachiisa Moroccoon kennitee duubatti jechuun deeggartoota 60,000 ta'an gidduutti isteediyeemii guddicha France Parc des Princes irratti deeggartoota waliin taphattoonni biyyattii gammachuu isaanii qooddatanii turani. Gareen biyyaalessaa Moroccoos biyya isteediyeemii kana eeyyama kennite France irratti himata banuuf akka ta'e Sky Sport gabaaseera. Igor Tudor seenaa Premier League England keessatti leenjisaa saffisaan hojii leenjisummaarraa gaggeeffame isa arfaffaa ta'eera. Taphoota 7 Tottenham Hotspur dursuun 5 injifatame, 1 qixa xumure, tokko kan injifatame hojii leenjisummaarraa kan gaggeeffame Igor Tudor seenaa Premier League England keessatti leenjisaa saffisaan hojii leenjisummaarraa gaggeeffame isa arfaffaa ta'uun galmaa'eera. Sam Allardyce bara 2023 Leeds United leenjisuuf waliigaltee irra ga'ee guyyoota 30 gidduutti hojiirraa kan gaggeeffaman sadarkaa jalqabaa irratti kan argaman yoo ta'u baruma dorgommii kana Nottingham Forest leenjisuuf waliigaltee irra gahanii kan turan Ange Postecoglou kilabicha guyyoota 39 qofaaf leenjisuuf kan isaan carroomani. Kanaanis seenaa Premier League England keessatti leenjisaa isa lammaffaa saffisaan hojii leenjisummaarraa gaggeeffaman ta'aniiru. Leeds Red Charlton Athletic keessatti guyyoota 40 qofaaf leenjisuun sadarkaa sadaffaa irratti kan argaman yoo ta'u Igor Tudor gamasaan guyyoota 44 qofa kilabicha waliin dabarsuun sadarkaa arfaffaarra jira. Xavi Alonso leenjisaa Liverpool bara dorgommii 2026-2027 ta'uuf carraan isaa bal'aa ta'uu gabaafameera. Leenjisaan Bayer Leverkusen fi Real Madrid duraanii Xavi Alonso bara dorgommii itti aanu bakka Arne Slot akka bakka bu'u miidiyaaleen gurguddoo biyya England gabaasaa jiru. Taphataa Liverpool ta'uun kanaan dura kilabicha kan tajaajile Alonso ammas hojii leenjisummaan filannoo jalqabaa kilaba warra Liverpool ta'uu danda'eera. Bayer Leverkusen waliin yeroo hin dagatamne kan dabarse leenjisichi Bundesliga Germanii tapha tokko osoo hin injifatamin waancaa liigichaa injifachuu danda'eera. Akkasumas liigaa Awurooppaan xumuraaf ga'uun Atalantaan waancicha kan dhabe yoo ta'u waancaa DFK Pokaalis leenjisaa Bayer Leverkusen waliin injifachuu danda'eera. Real Madrid yeroo muraasa kan leenjisan Alonso amma Liverpool bakka boqonnaa isaa ta'uu akka malu transfer market dabalatee miidiyaalee hedduun gabaasaa jiru. Roberto Di Zerbiin leenjisaa haaraa Tottenham Hotspur ta'uuf waliigaltee irra gahaniiru. Igor Tudor hojiirraa gaggeessuun leenjisaa haaraa bakka buusuuf hojjechaa kan ture kilabni kaaba London Tottenham Hotspur xumura irrattis leenjisaa Brighton fi Marseille duraanii Roberto Di Zerbii muuduun dhagahameera. Championship Englanditti akka gadi hin buuneef falmii guddaa irratti kan argamu kilabni guddaan kun xumura irrattis Roberto Di Zerbii filannoo jalqabaa fi kilabicha balaa kanarraa ni hambisa jedhamuun filatameera. Deeggartoonni kilabichaa Di Zerbiin gara kilaba isaanii akka hin dhufne kanaan dura hiriira ba'anii kan turan yoo ta'u amma garuu osoo isaan hin milkaa'in hafeera. Leenjisichi guyyoota muraasa gidduutti waliigaltee waggaa 5 mallatteessuun saffisaan gara hojiitti akka seenus ni eegama. Odeeffannoon ispoortii galgala kanaaf qindeeffannee kanuma fakkaatu halkan gaarii qabaadha.